Jala murree itti himna, nuti amantii keenya lubbuu keenyaa olitti, jireenya keenyaa olitti, biyya keenyaa olitti, waan qabnu kanaa olitti amantii keenya jaallannaa, jala muranii nuu beekuu qaban. Isaaf jiraanna waan ta'eef, biyyi nagaa ta'uu kan nuti barbaanneef, biyya Itoophiyaa kana keessatti tokko maqaa Oromummaatiin akka cabne namuu beekamaadha. Eenyunuu kana jala sararee beeka. Lammaffaa, walqixa maqaa Oromummaatiin cabne sana maqaa Islaamaatiin cabne kana beeytani. Hundi keessanuu seenaa kaleessa dabarfata. Warri kaleessa kana beeku kan akka Waaqoo Guutuu, jarra akka Huseen Bonee, jarra akka Jaarraa Abbaa Gadaa, roorroo kana lammantu warri achi dura turan abbootiin jaraa roorroo dadhabanii, roorroo ba'aa dadhabee warra ilmaanitti kenne, ilmaan fuudhanii asiin ka'anii qeerroo kaleessatti qabsooftanii fiddanii nagaadhaan nageenya bareedduu kan akka nuti wal arginee wal haasofnu nu gootan. Nagaa kana warra booressuu barbaadutu amantii Islaamaa tuqa. Maaliif? Namni Islaamaa duraan madaa qabna, yeroo nutti bu'an nu taalla. Akka nu utaallu gochuudhaaf akka godhan waan ta'eef, osoo isin utaalin seerattiin biyyattiin seera qabdi. Seeraan deemaa jirti, seeraan bulaa jirti waan ta'eef, seerri kun dhugaa ta'uu isaa namni amantii keenya tuqe seeratti nu dhiyaachuudhaan mirkaneeffana nuti. Allahu Akbar. Kana caalaan deemuu asitti dhaabbadhu. Wannaan obboleewwan kiyyatti dhaammadhu. Waanan dur jedhe amma asitti deebi'adhu. Akka Rabbii jecha hunda keessan jaaladhu. Rabbiin arga kan keessootti qubadhu. Wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu. Hamma lubbuun jiru isin hin dagadhu. Yaabbola akhiraa wanta naammadhu. Nan dagati, Rabbii jecha na yaadadhu. Khaalika kee biraa rahmata naa kadhu. Yoonni na rahmate abadin salphadhu. Yaadadhu, na kadhu. خالق أرض سما نتمنى لقاءك بالسلام. Allah! Silaa ittan deebi'a. Maayikii dirqamatu itti na deebise. Guyyaa boruu naannoo minaaraan keessatti argamee hin beeyne. Guyyaa boruu inshaallah waamicha dhiyaar argee kana yeroo baay'ee amaanaa nurraa qabdanii, adaraa nurraa qabdanii, waa'ee nageenyaa irratti, waa'ee gargaarsaa irratti akka ishee amiin jedhan eega baane wallaahi takkaa galleen beenu, amma wana ala jirra jechuu dandeessu. Rabbii qofitti argaa, nuti miidhama ilma namaa hundaaf, miidhama eenyu nu haa miidhamu nuti bira jirra inshaallah amma Rabbiin nu dandeessiseen. Dhiyaa Harargee kana keessatti waa tokko hin hojjenne akka dhugaa qaban jedhan ishee amiin. Dhugaadha. Nutu saa abbaan gaafa cabse ollaan ija jaamsa. Kophaan jirtanu inshaallah amma booda. Oromoon isinii wajjin hin jirti. Guutuun Oromoo utuu kiristaanan jedhin, utuu Islaaman jedhin isin bira jirti, beekadha. Kana beekuu qabdani, kophaan jirtanu. Roorroo keessan namni isin irratti hin dhiisu amma booda. Kana beekaa. Guyyaa boru inshaallah Rabbi jedhee magaalaa Daalootti. Daaloon jechuun asii kiiloomeetiruma 20 fagaatti, fagoo miti, ammiilaanan keessa deemee beeka. Aanaa Habroo kana isinirran beeka malee narran beeytanu. Miila kootiinan tokko tokkoon agamtii Daaroo Labuu keessaa Harooressaa akkana naanna'ee Burraa isaa Haroo Adiinii fi Miliqaa'ee mana hidhaa kootiiti, achi keessan hidhaa ture. Haa ta'u malee inshaallah bakkan duritti hidhamee ture amma mirgaa arganne, nageenya arganne kanaan amma immoo bal'inaan dadaadhaan achitti minaaraa tokko boruu gad dhaabbanna inshaallah. Inshaallah abbaa Rabbi sii mirgeesse bor achitti inshaallah warra gara. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.